obbolummaa jennee wanti nu waywaannu furmaata barbaadu mee wala barbaannu kun waamicha diiniiti jala hawwaannu mee wal haa gaafannu adda addatti yaannu mee waliif haa taanu nama walittaanu yaa rabbi nu buusi obbolaa walamanu ati nurraa qabi kan nama kayyanu nama karaa dheeraatu deemu walganu utuun obboleessa koo jedhee amanu kan yaada koo fuudhee aduwwiitti kennu yoo wallaalummaaf tahe rabbiin siif abanu yoo munaafiqummaaf tahe ardii si haganu yaa rabbi nu buusi obbolaa walamanu nama yaada gaarii wal biratti amanu kana taanu malee yoomuu keessaan baanu amma waliif yaannu wanti walii dhaabnu kulli jiruu keenya rabbiif haa jiraannu waan jiraachuudhaaf taajabnu hundaanu akka fedhasaa malee akka biraan taanu yoo waan diiniin akka ol ta'u barbaannu ni geenya waa yaannu fedhii rabbiitiin bifadli rifqika yaa qaahira alkawni